walitti qabanillee Lakkisaa isaan lamaan innis jaartii qaba tokko miti lama qaba ishinis immoo jaarsa qabdi maal warraa godhu maal asiddoo isuun ooltanii ka jennu shakkii isaan lamaan jidduu waa biraatu jira kanaan dura waan beektu jira Lakki waatu dandeenye yaransi waliin Amanatu haasaa sinasa. wayi jaarsa kooliin haasaa jiru jaarsa Duba maal barbaaddetti? isin turoo isin akkamitti haasoftanuuni mana isin turoo mana dhuftee dhasumti mana dhuftee dhasumti Eessa oolte eessaa dhufte reefeessaa baata biyyi viidiyoo gadhiifate eessaa dhufta jettanii nan gaafatina dubartiin abbaa manaa hin qabne dhugaa fardaa dhexxee jedhanii nageenya isin mammaaksa akkasii dubartiin jaarsa hin qabne akka barbaadde deemti akka barbaadde galtii jechuu lazzaan okko argitan miti mana ayyuu nan naqe mana sumayyaa nan naqe mana sa'idoo nan naqe mana wabii nan naqe mana roozaa nan naqe olii gaddeemaa oole tan dhufe gubataan kan lapheen na gubataan lapheen na balbalaa jechuu isaan kana osoon ilaalee hin fixini akkamitti biidoorra dalaga kunoo ayyuunoo nama kabajama fachaame dhugaa yookaan ona chaasaa ammalee rakkoodha bar dhugaa lapheen na gubataadhaan biidoo laalaa oole dhufe reefu gattaa biidoo jedha maareekatti biidoo jedhu nabi inni sun achi gadhiise inni kun achi gadhiise inni sun achi gadhiise ana isaan hojjedhare biidoo na rakkadhiyoo kanatti barakka rakkoo ta'e wanni ayyuun akkuma argitanii kabaja namaaf hin qabdu ayyuun dhugumatti baay'ee tokko nama aarsiti viidiyoo isaanii ilaalaa jira ayyuu beektanii silkii tokkooni kabaja namaaf hin qabdu ayyuun kun abbaan roosaafaa kabajaanii ulfinaanii dhaqaniitu sa'idoos rooziin akkuma beekamu baddee jirti rooziin akkuma beekamu dhabamtee jirti intala keenya argitee taa'ii barbaadaa jirraa miidiyaa irratti illee maxxansinee roozaan hin dhabamtee ati maanu jalaa callistee dawwaltees nu gaafachuu diddee jedhaniitu dhaqanii sa'idoo gaafatanii mana dhaqanii jechuudha cumarraan sa'idooni ani hin argine yoommoo karaa chaanaalii kootiis ni beeksisa malee anoon argine roozaayii bakka isheen itti badde hin beeku qaatayyuu naa dawwaltee naaf dawwaltee hin beektuu jedhee sa'idooni deebiseefi achumarraan mucayyooni isin saayibaa isin goddanyaadha biyya tokko keessas wajjin turtanii attamittiinitu ati intaloo kanaa quban qabdu jettanii gaafatte hiriyaa roozaati moo obboleetti roozaati isheen waan akkasiitiin beeku wallaahini saniin booddee ayyuun kee sa'idoon kee maal jedha anaa fi ayyuuni oromiffaan haasaamee jira waan ta'eef dhageessaniitu ayyuun keessan achii kaate lafaa kaate qixxeem giddebaa jabaata dabaase ana bakka girgirri jaalladha eessaa dhufa yerootti tokko dabarsu tokko dhufa baate achirra noolee baaguwan amma ka ijoollee keenya kaatee nama guddaa biratti mucayyoo reebde sa'idoo roozaa waan walitti qabu sumayyaanoo jaartii lama qaba sa'idoon jettee kaatee dhukkeerraa kaafte rabbi atas gabbeessu ayyuu malee nagaa miti kun rakkoo guddaa qabdu rakkoo sammuu qabdu cinqamtuudha garuu guyyaa tokko kofalteen taphattii amma isheen dubbii jetti dhugaa rabbi gammachuu man qabdu naa nyaatu bakka deemtutti xeeffii indee dhugaa rabbi gammachuu mataa sumayyuu hin qabdu bara loliisa dubbii aarii kan hojiin kee bu'aan kee kana jaarsatti neeruminii nama ijoollee qabutti neeruminii jennaan didde kana bu'aan kee tokkomuu maal jetti iccitii sa'idoo bakkee baaftee dhageessaniitu miti iccitii sa'idoollee bakkee baaftee sa'idootu dirqiidhaan sumayyaan jaalladha jedhi viidiyoo waraabina eessa seelitti gaa yoona viidiyocha kaleessa baa waraabdeetu yookiin ganamarraafa waraabdee gadhiiste dubbiis hin qabattuun biyya mannu yaate sumayyaan sobaheettu iseen obbeetti maaliif dhuftee falaffalte dubbii sa'idoo nama viidiyoo kana argee jedhi isa tokkocha nagaa miti utuu nagaa taate kanaafaa dhuftee haasoftii ijoo rukutamtuudha malee naa nyaatu sa'idoo akkana jedhi sa'idoo si jaaladha sumayya jedhi viidiyoo waraabinaan jedhette arte maracha arti dugara nalla le miti nagarramte yon sakof nagaran arti ogale una reba
Anuuree bameentaa irraa nyaatu gara ammoo na nyaatti dhugaa wallaalummaa takka godha ijoollee. Amma kana biraan immoo jechuudha. Sumayyaan immoo boonii irraa dhukkee kaasuutti tirti jedhe kaa. Sumayyaan boonii irraa dhukkee kaasuutti tirti isheellee waa laaleen dhufe. Sansayidoo laalee xumureera. Kan ayyuus laalee xumure kan Sumayyaa walakkaadhaan ga'eenis. Kan Roozaa faa laalee xumureera. Kan Wabii laalee xumureera. Abbaatee maal sammuu lekkinan jiru mataan na zooraa ooleen dhufe nu garbii. Mataan natti galagaleera. Malee jechuudha wanni ayoon viidiyoo nama laalee xumure malee irraa hojjechuu natti hin tolu. Haasaanuu naaf hin dhufu harkaa babbaddin harkaa mimmiletti. Akkasii wanni egaa Sumayyaa jaalala ishee hin qabdu ayyuuni jaalala ishee hin qabaa jette garuu inaaffaa nan inaaffatte. Ana dhiisee attamitti daqeessee jaallata. Kanuma jedhuuf inaafa malee jibbaasee hin qabutte. Maali yerootti Sayidoon amma daqeen Sumayyaa fidaa bakka jirtu naa bilbilteetti bakka akkasiin jira jette jedheeni deemee dhufee sapiraayizii godhe sana daqeettee waaqa qopheessee waa bibbiteessee egaa jetteeni bar garuu jechuudha garaan ishee gubata ishee bichaa miti maali nuti hunduma keenya bakka ishee obboofnee ilaaluu qabna maaliif inni naafa kaan ilmi namaa inaaffaadha bar maal sayyuun jedha isin masaanuu jettuu warumtummaan jaarsaaf jaartiin taane walitti naafna zimbila amma yuutuubii kanarraayyuu kan walitti naafu baay'ee jira jechuudha. Kanaafuu jennaani dhugama dubbachuuf inaaffaan ilma namaa kamii keessayyuu hin jira ilmi namaa yoo hin inaafin iyyuu hin guddatu iyyuu beektaa inaaffaan si guddistii iyyuu bareeda. Rabbiin namatti hin inaafinii jedha garuu yoo inaafte malee iyyuu guddinni hin jiru jechuudha. Kanaafi inaaffaan hunduma keenyatu qaba xiqqaanis guddaanis hunduma keenya dhugaa rabbii namni inaafin hin jiru addunyaa kanarra kanaaf inaaffata akka na godha malee eessattan beekaanii jibbaa Sumayyaan qabu eessattin ishee beekaan amala ishee gaariidha naan jedha Sa'idoonii jetteetu odeessaa turte gaa dhaggeeffattaniitu waan ta'eef kan biraa immoo kaleessa Sa'idoonii mucayyoo ishee Roozaa moo Roozii jetteen jiru maqaan isheen harkaa badee'u. Mucayyootti ishee haaraa dhufte sana seema har'a ayyuu gombiste sana Sumayyaa fakkaatte isheen wanni irra turte argitanitti iccitii yookaan immoo baakgiraawundii ishee himtee turte mana Abibaatti argitanii jirtu viidiyoo sana argeen ture iyyuu mana Abibaattitu seenaa baay'ee nama gaddisiisu dabarsite mucayyoon suni ergasii viidiyoo sana laalee dhugaa garaa na nyaatte miskina tiyyeef garaa baay'ee tokko na nyaatte dhugaa rabbii mucayyoon suni seenaa baay'ee nama gaddisiisu. Dabarsite jechuudha mana Abibaatti himattee turte dhageessaniitu ta'e nageenya ta'e argitaniitu ta'e hin argine ta'e malee isiniif iddoo viidiyoicha hin jira. Yoo feetan murmuree isiniif iddoo yoo hin argine ta'e yoo argitaniitu ta'e immoo argitaniitu malee seenaan nama gaddisiisa dhugaa rabbii garaa na nyaatte yoo ana Sayidoon faanuu akka itti jajjabeessanii wajjin hojjechuun isaanii haa galatoomanii dhugaa rabbii malee mucattittiin kaleessa barra Sayidoon jaalladha jette namni hundumtuu abbaa qabeenyaa barbaada gaa. Sayidoon jaalladhatteetoo kunoo kaleessa qubeelaan shaakaliidhaa fi Sayidoon san shaakalitu jaarsa seetu beekee qalabatiitti hin godhannan Sayidoon akkasitti qalabatiitti godhii akkasitti qalabatiitti kaa'ii jedhanii riyaakshiiniidhaan itti agarsiisaa jira shaakalchiisaa jiraatu gidduma kanaan dhuftee harka dura qabatte harka dura qabannaan Sayidoon kee gurbaan Sayidoon rurrukutee kaasee Sayidoon luunfatee iraayyuu inni miira keessa galeera na fakkaata akkuma tasaa wayii ta'e achumaanoo gaadhoo mucayyoon itti ba'uun hin deedeemu si jaalladhaa dhuunfee dhaqeen qabaa ta'eete achumaan Sayidoon isin barbaadu maalan an shaakalarra hin jira minaamin jedhee balaatti buuse balaatti. Gudinuma qabu dhugaa rabbii gudikkoona kanaaf ana achirra oole ijoo waan tokko sammuutti hin qabanne natti baay'ate dhugaa rabbiin harka wal dhooftee dubbiin